Harka fuunee ashamaa chaanaliin keessan kokkooftuu barnoota afaan Ingiliffaa isiniif qopheessinee jirra. Mata dureen keenya har'aa waa'ee English letter practice words with letter A up to L kan jedhu tole sagaleewwan tole irraa dubbisuu barnoota afaan Ingilizii kan ilaalu ta'a. Tole subscribe share like gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jiruutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Tole waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Ani barsiisaa Beenyaati. Tole asirratti maal jira? English letter practice words with letter A up to L. Tole asirratti maanni qubee Ingiliffaa Aati hanga Laatiin ilaalu jechuudha. Tole afaan Oromootiin qubee Aadhaa hanga Laatiin ilaaluudha. Tole fakkeenyaaf asirratti A for animals. Tole A for animals. Kana jechuun maal jechuudha? Animals jechuun warra akka marga fakkeenyaaf foonfaa, leencaa, daanqoo hedduu ta'uu danda'u. Tole warra isaan margas tole warra foonis soorachuu danda'an. Tole A for animals. Tole A for apple. Tole apple immoo gosa tole A for apple. Tole apple maanni mukarraa waan akka nyaatamu. Tole waan mukarraa hin biqiluudha kan nyaatamu waan nyaatamudha. Tole apple jechuun. Tole A for ant. Tole hedduu keessatti apple hin beektu yaada. Tole A for ant. Ant jechuun gondaa jechuudha. Tole A for ant. Asirratti maanni qubee jecha qubee sanaan tole fakkeenyaaf asirratti A argaa jirtu maanni A for ant, A for arm. Tole isaan kun maanni jecha qubichaan sanaan deemudha. Tole jecha qubee sanaani leetarii sanaan deemudha. Tole A for ant. Antiin gondaadha inni jira. Tole A for ant. A for arm. Tole arm. Ree tole A for arm. A for axe. Tole dhagaraa jechuudha. Aksii. Tole dhagaraa. A for axe. Tole asirratti A for apple. Irra deebi'e. Tole irra deebi'e. B for bag. Tole borsaan beektu yaada. B for bag. Borsaadha. B for book. Kitaaba jechuudha. Tole kitaaba. B for book. Kitaaba kamiyyuu kitaaba barataas ta'uu danda'a. Kitaabolee adda addaas yoo ta'e maanni B for book jennamaan akkuma walii galaatti kitaaba waan ta'eef book. Tole B for bat. Tole baatiin kun maanni simbira halkanii jechuudha. Tole baat jechuun maal B for bat. Baat gaafa inni maal jechuudha? Simbira halkanii jechuudha. Tole asirratti B for C for A for yoo hambifne homaa miti. Garuu maanni jecha qubee kanaan jalqabudha. Tole fakkeenyaaf jecha qubichaan eegaludha. Tole jecha afaan Oromoo irratti maanni jecha qubee sanaan eegaludha. Tole B for bat. Bat jechuun simbira halkanii inni irraa. Simbira halkanii. B for B. Tole kanniisa jechuudha. Tole B for B maal jechuudha? Kanniisa. Tole B for ball. Ball jechuun kubbaa jechuudha. Tole B for ball gaafa inni maal ta'a? Kubbaa jechuudha. B for box. Saanduqa. Tole B for box. Saanduqa. Tole saanduqa waan adda addaa keessa taa'uu ta'uu danda'a. Saanduqa. Tole B for bed. Kutaa ciisichaa. Kan immoo siree kan jennu sana. Tole siree kan jennu sana. B for bed. Siree jechuudha. Tole C for cat. Tole C for cat gaafa inni maal jechuudha? Kaatiin adurreedhaan beektuudha yaada. Adurree jechuudha. Tole adurree. Kan immoo adala. Tole C for cat jechuun maal jechuudha? Muruu jechuudha. Tole muruu. Tole C for cat. C for cup. Tole cupiin kubbaayyaa jechuudha. Tole C for cup gaafa inni maal jechuudha? Kubbaayyaa jechuudha. Tole C for tole C for cake. Tole hedduu isaanii hin beektu waan ta'eef keekiidhuma maqaa addaa biraan qabu. C for cake keekii jennaan biraan qabu maqaa addaan qabu. Tole
keekii yookaan immoo keek tole. C for candle. Candle jechuun maal? Shaamaadha jechuudha. C for candle. Candle shaamaadha. Garuu asirratti maqaa biraallee qabaachuu danda'a. Tole. C for candle. D for dog. Dogiin sareedha. Tole. Saree jechuudha. Tole. D for dog. Sareedha. D for door. Door jechuun immoo balbala jechuudha. Tole. Balbala. Door. Tole. D for desk. Teessoo kan argatan. Tole. Desk. Tole. D for desk. D for duck. Daakiyyee. Tole. Duck. Daakiyyee na tole. Daakiyyee. Kana Amaariffaan illee afaan Oromoffaan illee daakiyyee. Daakiyyee. Tole. D for duster. Tole. Qulqulleessituu duster jechuun tole. D for duster jechuun maal jechuudha? Qulqulleessituu. Tole. English letter practice words with letter A up to L. A for animal, animals. A for apple. A for ant. A for arm. A for axe. B for bag. B for book. B for bat. B for bee. B for ball. B for box. B for bed. C for cat. C for cat. C for cup. C for cake. C for candle. D for dog. D for door. D for desk. D for duck. D for duster. Tole. Kana yoo dhiisni maan A for kana yoo dhiisni maan animal, apple, ant, arm, axe jechuu dandeenya. Tole. Waan dura akkasuma jiru. Tole dhaggeeffadhaa. Tole itti fufnee jirra. Tole. Tole itti fufnee jirra. E for egg. Buuphaa jechuudha. Tole. Hanqaaquu. E for egg. Tole. Maal jechuudha? Hanqaaquu. E for elephant. Tole. Elephant jechuun arba jechuudha. Tole. E for elephant. Arba. E for eye. Tole. Ija. Agartuu jechuudha. Tole. E for eye. Tole. E for end. Xummura jechuudha. Tole. Isa xummuraa jechuudha. E for end jechuudha. Tole. Maali? Xummura. Tole. E for elbow. Tole. Elbow jechuun isa harka keenya gidduu irratti argamu natti fakkaata. Tole. Elbow isa. F for fish. Tole. Qurxummii. Tole. F for fox. Fox jechuun immoo sardiida jedala jechuudha. Tole. Fox. F for foot jechuun maal jechuudha? Luka. Kan immoo isa quba. Luka keenya isa quba 5 qabu. Tole. Luka. Tole. Miila innaan luka innaan ta'eefi miila. Tole. Miila. Foot jechuun miila jechuudha. Tole. Dhiifama miila. Tole. G for gift. G for gift jechuun maal? Kennaa jechuudha. Tole. G for gift. Tole. Kennaa. G for grapes jechuun wayinii. Tole. G for grapes jechuun maanni? Kan immoo wayinii sana. Tole. G for goat. Re'ee jechuudha. Tole. G for goat jechuun maal jechuudha? Re'ee jechuudha. H for house. House. Tole. Yeroo baay'ee maal jennaa? House gaafa immoo hedduu keessa hin beektu. House jechuun mana jechuudha. Tole. Waan biraa miti. Mana. Tole. H for hammer. Tole. Hammer jechuun burruusa jechuudha. Tole. Burruusa yookaan madooshaa jechuudha. Hammer. Tole. H for hammer. H for hat. Hat jechuun mallayyoo. Tole. Mallayyoo jenna. Tole. Isa barneetaa. Tole. H for hat. H for hand. Hand jechuun harka jechuudha. Tole. Harka. Hand. Tole. H for huge. Baay'ee jechuudha. Baay'ee yookaan huge jechuun baay'ee waan ta'e guddaa ta'e. Tole. H for huge. I for ice. Tole. Cabbii. I for ice. Maal jechuudha? Cabbii jechuudha. Tole. Cabbii. Tole. I for Iceland. Iceland yeroo baay'inaan bishaan galaanaa keessatti. Tole. I for Iceland. Tole. I for ice cream jechuun wantoota aannan yookaan milkii aannan irraa hojjetamudha. Tole. Waan akka mi'aawu aannan irraa hojjetamudha. Tole. G for jacket. Jackettiin jackettii waan tole. Jacket jackettii jechuudha. Tole. G for jacket. Jackettii amma nama kan biraan qabu. Tole. G for jar. Jar jechuun immoo akka qodaa mi'aa waan wantoota tokko tokko keessa kaa'an. Tole. Qodaa jechuudha. Tole. K for king. K for king jechuun
nugusa jechuudha. Nugusa jechuudha. King jechuun nugusa yookaan immoo mootii jechuudha. Mootii nugusa kun mootii jechuudha. Mootii. Tole. K for key. Key jechuun maal jechuudha? Furtuu jechuudha. Key jechuun furtuu. Tole. Furtuu. Tole. L for lion. Lion jechuun maal jechuudha? Leenca. Tole. Lion leenca. Tole. E for egg. E for elephant. E for eye. E for end. E for elbow. E for fish. F for fox. F for food. G for gift. G for grabs. G for goat. H for house. H for hammer. H for hat. H for hand. H for huge. I for ice. I for Iceland. I for ice cream. J for jacket. J for jar. K for king. K for key. L for lion. Jennee kana qubee fakkeenyaaf leetar tole. Kanaaf qubee aarraa kaanet hanga laatti warra jiran isaan kuni maanni isaan kana gara afaan Oromootti tole shi isaan kana hundasaa gara afaan Oromootti kana jechuudha jedhee kan isinii kaa ture tole. Na baay'ee salphaadha. Ilaalaa hordofaa subscribe share like gochuu hin dagatinaa. Galatooma.